Tanaaf jaalala ati jaalattee fi waan ati jaalatte Rabbi si haa tolchu ma jenna malee an ammoo akka kiyyaatti obboleessa kiyya sirraan dhoysu Maamma Bayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi atii fi Booniyyee yoo wal bira gartan baatii 2 wajjin jiraattan Hamzaan maal je'e naan je'e. An tanuman sii dhaama dhaamsa kiyya kun Hamzaa ati keenya jiraachuu dandeessa. Hamzaa keenya Naabsi naabsi Hamzaa keenya naabsi. akkanallee hin jeen. Hamzaa Ani bar keenya waan dhiisa ana waanin kanaa jeen. ani nadaraata kiyyaan sii himu jira waaniin arkuun sii himu jira malee ati Ishee waan waan rabbiin ishee godhu rabbiin maal beeka. agarte waan agarte akkanaa fi akkana jee dubbadhu Hamzaa dhiisi waa'ee bultii namaa hin seenan Hamzaa keenya dhiifama ta'e irraa Baran obboleessa. tanaan siin je'e bar waa takka hin jenne an waan nan mul'atuun je'e maamma bayaan Maaltu sitti mul'ata? jireenya kee jiraadhu obboleessa kiyya. Maaltu Hamza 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 wanni hawaasni kiyyallee Hamza innarraa dhaabbadhu Hamza kiyya dhiifamaa wajji ta'e. Bar Hamza jiraadhu ani ani anaami bar ka wajji isin bulchu rabbi. Rabbi ishee wajji isin dhiifama. haa bulchu. Jireenya gaarii isinii haa kannu. Jiruu Amiin. teessan jiruu gaarii haa godhu. Garuu waan Amiin. anatti mul'atuun sitti himi ani. Kun tahuu danda'a Rakkoo tahuu dhabuu dandeya. Sitti mul'atus an ila ila ani jireenyi kiyya waan ta'eef jaalalti Bara karaa du'aa lachuutu isii hin godhe jira Maamma waan Bayaan rabbi waan kana wajji keessa isin haa jiraachisuun mubaarak kiyya jeedhaan. dhiifama Maamma narraa Bayaan na ila dhaga'i. Hamza waan kana keessaa baa Hamza kiyya dhiifa Mee tana na dhiifama dhaga'i aammiin je'i wajji isin haa jiraachisu obboleessa kiyya. Jireenya amiin gaarii umrii waliin isinii haa amiin kennu. Kun nazaraata kiyya. Wanni inni nan amiin arku jiru kun tahuu dhabuu malti. Tahuu malti ammoo rabbii beeka waan tahu ani hin beeku. amiin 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 abshira Ani tanumaan isinii dhaama akka obboleessaatti yoo ammoo amma Hamza booda wajji Hamza jiraanna jette Hamza dhiifamaa wajjin Hamza laal Hamza kiyya beeyta bultii namaa tana waa'ee bultii namaa tana rabbi qofaa beeka beeyta eegasi warra wal jaalate beeka Hamza dhiifamaa ta'e har'a Hamza kiyya. Baran du'aayin sii godhu jira sheekha rabbi si haa jiraachisuun siin jechu jira jireenya bareedaa rabbi ka jiraachisu anaa mitii bar rabbii mi ka jiraachisu. Ayyee Mubaarak inshallah gara waan dubbatanitti deema.